نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. كتا كان كيست كلالو ولا قالوا كأمو ركني لي صلاتاتي ركني صلاتا سلاني علماء أكجل أنتي ركني كود أفرقبا ركني كود أفرقبا يرون قبابا وان تاتيف ددفني تك تكان بل ابني لالوان دندينيف تك تكان مقار ويني وكاموتو تويني برا دبريني جيتشو. إني درا أغرتي نما دابتي صلاة چون دندو دابتي صلاة قبا تاين صلاة جيتشو صلاة فردي صلاة أغرتي فردي تاي صلاة شنن دابتي صلاة إسرتي درك أما نمني دابتي دندو كدابتي دنديني هاga humna isaan dhaabata haga humni isaa isa dadhabde agartee taa'ee salaata jechuu agartee akka shari'aan isaa hayyamtetti jechuu. Inni ka jalqabaa yoo ta'u itti aanaan lammaffaa takbiiratul ihraam takbiiraa isa duraa ka salaata ittiin jalqabnu ka salaata ittiin banannu. Inni takbiiraan kun rukni salaata keessatti ka kana boodaan dhufu takbiiraan kana boodaan dhufu Allahu akbar jechuu jechuudha isa ka ittiin jalqabnu ka kana boodaan dhufu hundi isaatu takbiiraaleen kana boodaan dhufu hundi isaatu waajiba insha Allah waajiboota salaata ilaallu itti dhufna jechuu. Inni sadaffaan agartee faatihaa qara'u faatihaa qara'u keessattuu imaamaa fi nama adda isaa salaatu dirqamatti faatihaa qara'uu isa barbaachisa. Nama ma'muuma ta'e jechuun namni nama waliin salaatu nama imaama duubaan salaatu yoo ta'e ulamaa'iin irratti baay'ee agartee wal dhabanii jiranii garuu irra caalaan ulamaa'ii ka jedhan hin qara'a jedhanii ammas ka hin qara'u jedhan yoo agartee wayita imaamni cal'isu hedduu imaamni cal'isu sanitti faatihaa qara'ee irraa bahee wayita cal'isu san haa qara'u jedhanii garuu ihtiyaaxaaf akka Sheekh Ibnu Baazii fi fakkaataan isaanii jedhan haa qara'u jedhanii daddafee haa qara'ee irraa bu'u jedhan. Inni afraffaa ruku'a godhu gajjennee harkaan jilba qabachuu jechuu. Gajjennee ruku'a godhuun afraffaa rukni salaataati. Shanaffaan rukni ruku'a san irraa ol jennee dhaabachuu. Ruku'a goone san irraa ol jennee dhaabachuun shanaffaa rukni salaataati. Jahaffaan dhiifama rukniin salaataa ruku'a irraa ol jechuu jennee ammallee rukni jahaffaan ruku'a irraa ol jennee ol jedhuun rukni ol jedhanii qajeelanii dhaabatuun illee rukni biraati. Ol jedhanii qajeelanii dhaabatuun illee rukni biraati jechuu. Irraa ol jedhuun rukniidha. Irraa ol jedhanii ammallee qajeelanii dhaabatuun ruknii jahaffaa ta'a jechuu. Torbaffaan sujuuda godhu. Sujuuda godhu gajjennee sujuuda. Sujuuda godhuun ammoo qaama keenya torbaan lafa tuquu barbaachisa. Addaa fi funyaaniin harka lamaaniin ganaa harka lamaaniin jilba lamaanii fi qubbii miilaa lamaaniin sirritti lafa tuquu barbaachisa jechuu. Kun agartee torbaffaa yoo ta'u saddeettaffaan sujuuda goone san irraa ol jechuu. Amma saglaffaan ammallee sujuuda irraa ol jenne san irraallee hedduu lamaanitti sujuuda hedduu lamaanitti taa'u. Hedduu lamaanitti du'aa'iin godhamu sun waajibaata irraayi insha Allah itti dhufnee irraa dubbanna jechuu. Saglaffaan kana yoo ta'u kurnaffaan agartee salaata keenna ka salaannu kana xuma'aniinaan salaatu nu barbaachisa. Haala agartee hin jarjarre tokkoon suutaan salaatuun agartee xuma'aniinaan rukni salaata keessaa isa tokko jechuu. 11ffaan salaanni salaannu kun yoo tahiyyaata yeroo lama nu kan nu teessisu ta'e tahiyyaanni lammaffaa ruknii ta'a. Tahiyyaanni lammaffaa ka inni duraa ka tokkoffaa yoo agarte waajibaata ta'u ka lammaffaa ruknii ta'a. Garuu salaanni salaannu kun yoo raka'aa lama qofa qabaate kama agartee dura teennu kanatu ruknii ta'a jechuu. Haala kanaan akkana ta'a. Ammas 12ffaan tahiyyaata qara'uun rukniidha jenne. 12ffaan ammoo tahiyyaatuma qaraanu kana isaafuu taa'uun teennee qara'uun ammallee ruknii biraa ta'a jechuu. Inni 13ffaan salaammatu. Salaama, salaama, salaata irraa salaammatu. Bitaa mirgatti salaamatu jechuu. Assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah jennee bitaa mirgatti salaamatuun agartee ruknii salaataa irraayi. Maaliifi salaanni ka ittiin jalqabamu takbiiraa ta'a, ka ittiin xumuramu ammoo salaamata ta'a. Kanaafuu salaammanni illee ruknii salaata keessaa tokko ta'a jechuu. Amma inni dhumaa ka 14ffaa salaata agartee salaannu kana tartiiba amma dubbanni kanaan tartiiba awwala irraa qabnee haga akiraa finne kana tartiiba isaatiin salaatuun dirqama. Rukuu'a sujuuda boodaa goona malee sujuuda rukuu'a duran goonu, akkasitti tartiiba isaa oofna, tartiiba isaatiin oofna jechuudha. Kanaafuu tartiibni jiraachuun barbaachisaadha. Almuwaalaa ka jedhamu agartee inni jalqabaa ka duubaan ta'u, agartee inni duubaa ka duraan ta'u. Rabbiin keenya nu haa waffaqu. 14 gabaabinnaan kana fakkaatanii Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala duniyaa akhiratti illee khayrii irra nu haa oolchu, khayrii warra dalagatu nu haa taasisu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala jannata alfirdawsiin nu haa hiru. هذا والله أعلم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم